Guyyuu ableen fuulan digatiin. Amma warri mana taaloo areeda fidee beeke amma. Miskiina wallah. Areenni mana taaloo tokko tokko maxxanfamuu eegale. Namni biroolleen hatta abbummaan fedhelleen amma areeda hedduu dargaggeessa irrattis agarta magaalaa keessa godeemu. Sunnaa waan bareedu takka Nabi sallallahu alaihi wasallam umritti ilma namarraa waan bareedu, waan namni booda deemee itti galuu taa'u dura bu'anii nu barsiisan. Areeda nagarree mana taalutti ati dargaggeessuma bareedaa tokko areeda qabu duniyaa irra hogga deemtu dargaggeessa areeda qabu arguu seente, maali dhiirooni tawbata immoo faashina ta'e moo gara feete godhe, waan bareedaa akka ta'e nu garsiisa. Ammas areenni ni bareedaa, akka dardararraa bareedu hin jiru. Fuulli kun si huqqannaan areenni hedduun bareedu beeku. Kaalee nama bultu ijoollee keessa soodaan armaan booda.